Silaa. Pheenxee sochoosee jira, ee sochoosee jira, akkanatti sochooseetiin jira, akkana hollachiiseetiin jira. Tamaam. Dura jalqaba hogguu inni islaamummaa qabate sanii hin deebi'aa jedhaniitiin caffaraa turan. Deebi'uu dide itti fufe. Eega sanii amma umraa dhufe. Sababa kanaaf jecha mucaan miidiyaadhaan ammoo beekamtii waan qabuuf jecha olii gadi faca'e. Sababa kanaaf jecha jarri gubatan. Xayyib jarri jarri dhugaa qabani jarri amma haa sochootu haa wanna jettu jarri dhugaa qaban jarri peenxeedha. Maaliif jennaan socho'aa jira qalbii isaanii socho'u jira laal keessa isaanii laal seenee mucaan akkana sochoosu jira. Raajota meeqa ijoollee meeqa ijoollee meeqa gara islaamummaatti yaamee islaamummaatti fide haga obboleessa isaatiin ba'u jajja ijoollee jajjaba fide. Pheenxeen hayyitu iyyisiisullee iyyuullee haqa qabdi sababni isaadha wama irratti iyyan wama irratti iyyan tamaam. Iyyuun jaraallee dhuguma sun. Atuu maaltu si qillisiisa yaa yaa gurbaa yaa gurbaa ati amantii islaamummaa himatte. Sihu maali duuba kana ka ol si ol si dhiitee gadi si buusu kun. Dubbadhu na dhiisi ka siin jedhu kun maaliidha sa? Maali maaltu si dhibe sa? Maaltu garaa kan kee keessa maaltu jira? Pheenxeen amantii keenyatu nu jala socho'u jira, paasteroota nu jala amanu jira, faarfattootatu nu jala amanu jira jedhanii muddamu jirani. Ati immoo maaltu si iyyisiisa yaa yaa ka islaamummaa himatu? Maali wanni akkana si qillisiisu kun? Abdii Raggaasaadhaa kallacha irratti cilee dibate. Cilee dhiisiiti yoo gaazallee dibate minaa gabbaak. Kallacha kan kee irratti dibate moo? Haa dibatu asirratti kallacha dibateetiin bahee dibate baga dibate. Tole. Kallacha kan kee situ xuraa'e moo? Kallacha kan keetu xuraa'e si jala. Kallacha kan kee si jala xuraa'e. Nama salaatu fakkaate baga fakkaate. Maaltu si gahe? Wanni si dhibu jira isa kana keessatti. Wanni si dhibu jira isa kana keessa. Baga ta'e tamaam. Baga kallacha irratti haa wanna jedhu akka barbaade haa salaatu akka barbaade taasoo. Wannummaan si dhibu jira wannummaan si dubbisu jira sun si ilaallata sun. Wanni si ilaallatu qaba inni kun. Waan si ilaallatuudha miti. Ati maaluma isaa tamaam maaluma si dhibe ta'e. Ati ka muslimaadhaa kuni maaltu si dhibe maaltu si anqaxaaqqata tayyib pheenxeen dhugaa qabdi amantii jaraatu socho'u jiraaf jecha amantoota jaraa socho'u jiraaf jecha olii gad socho'u jiran mee jarri jarri haa himatanii haa seera haa dhiya- haa seeratti himannaa jedhanii maal haa jedhani mee jaraa dhi- jaraa dhiif ati ka muslimaa kun maali qil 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 akka qorqoorroodha maaliif akkana godhatan saa Wallaahi waan hin bareenne kun. Wallaahi waan hin bareenne. Gad dhaabattee mee gad dhaabadhuuti ilaali. Maalidha ati mee maal gochuu jiraa jedhiin. Obboleessa keetii bara. Obboleessa kee musliimaati osoo beekte situu yoo waan beekne malee. Yoo inni dogongore sirrii hin hojjenneeti ati waan kana abdii akkana hin godhin jettaa immoo ati gabbaatee arrabsite. Yoo inni sirriin hojjenne gabbaatee arrabsita moo ati sirriin goone sirreeffadhu jettaan? Maali qillaa akkana qillaa ta'uun kun maalidha isaa yaa jiru? Laa waan namarraa hin barenne inni kun. Dhaabbadhaa of ilaala. Dhaabbadhaatu of ilaala. Ati maali mee maal hojjette ati? Dhalattee waggaa meeqa? Dhalattee waggaa 20 30 geessee jirta. Takkaa si'ii nama waa yaamuu miti nama jallisuu malee nama qajeelchu argitee beektaa? Arginee beekna takka. Abdiin waggaa takka hin guunneti waggaa tokko keessatti dhaabbata dhaabbata guddaa pheenxee kana sochoosee waliin gaheeti. Ati maal hojjette mee takka takka maal hojjette beekta? Islaamummaa keessatti yoo dubartii wajjin dubartii ambaadhaa qaqqabdee yoo ammoo sirba sirbitee yoo farshoo jala deemtee yoo maal jette malee kana malee ati maal mee maaluma hojjettee beekta? Mee wannummaan ati hojjettee beektu mee ofirra dhaabbadhu ilaali. Maal hojjettee beekta? Maal hojjette mee? Osuma tokko hin hojjetin akkanumatti harka duwwaa lafaa ol kaatee sirbita. Dhaabi waan akkanaa kanneen. Dhaaba. Wanni akkana isin godhu kuni wanni akkana isin godhu kun tokko hinaaffaadha. Mucaan kaluu kana islaamummaa qabatee akkamitti akkana beekamaa waan jedhu natti fakkaata. Hinaaffaa qalbii keessan keessa jiru isin gube yoo ta'e malee hinaaffaa akkamitti mucaan kun zamanuma kaluu kan islaamummaa qabatee Itoophiyaa keessatti akkana beekame. Haga majlisaatitti beekamtiin kennameefi sadarkaan haga ustaazota gurguddaatti mucaan kun akkamitti beekame waan jedhu kana akka tasaa kun si keessa jiraachuu danda'a. Yoo sun si keessa jiraate hinaaffaan hisdiin waanyoo yoo si keessa jiraate ulmuutuu biqaydikum in duuta hudhamtee duuta malee wanni tokkoon irratti hin jiru. Tamaam. Yoo ammoo wallaalaaf taate wallaala kan kee sirreeffadhu waa baradhu waa hubadhu ture. Yoo ammoo lakkii uummanni pheenxeedhaan haa faarsuuf jedhe yoo barbaadde faaruun xiqqaan kanaa miti faaruun kanaa miti faaruun guddaan yoo ati Yesuusii waaqa jetteen waaqa jedhi kunoo wajjin ilma namaa waaqessi ati yoo barbaadde wajjin. Yesuusiin wajjin waaqessi yoo barbaadde. Laakiin namni namni nama wanna kaafira gammachiisuudhaaf jecha akkana hin godhatu beeki. Akkana hin godhatu subhaanallah. Hada muu xabiici. Waan sirriidhaati miti kun isin galtee kanaafuu dhaabbadhaati of ilaalaa. Cal'istanii duulan banina duuluma namni isin banchiise abbaan bane osoo hin beekne cal'istanii tumawwama argitanii irratti duulan banina. Jidduma kanaan ammoo namoonni gariin mucaan taa'eetiin barachuu qaba. Ee barachuu qabaan dhugaadha. Taa'ii barsiisati iyyuu kunoo. Barachuu qabaa kaati jettu suni ka jettu sun iyyuu koottuuti barsiisi yoom dide takka. Koottu barsiisati. Barachuu ati barsiisuudhaaf yeroo qabattee jennaan inni si dide moo? Barachuu qaba nama biraatu barsiisa moo koottu kuno siyyuutti finna. Lakkoofsa kan kee naa barreessi hin barsiifta yeroo qabdeefi barsiifta koottu barsiisi. Maa ka biraa barbaanna immoo isaa ka barsiisu ka biraatu jira moo sima barsiisa yaa Allah. Baratuu qaba xayyib barsiisi yoom hin baradhu siin jedhe siin dide. Yeroo qabii fi koottu itti barsiisi. Barsiisuu hin dandeessu afaan kan kee walitti hodhadhu. Baratuu qabaa namni ajaa'ibsiisaa baranii nama nama akkana da'waan godhamuu qabaa jedhe. Ufii da'waan godhu garuu ammoo akkana da'waan godhamuu qabaa jedhe. Ufii takka da'waan godhu beek. Akkana barsiifamuu qabaa jedha garuu takka nama hin barsiisu beek. Yeroon isaa biiziidha. Takka rabbiif jecha gad jedheetti nama hin barsiisu. Laakiin ammoo akkana barsiifamuu qabaa jedha. Nama akkanaatu na ajaa'ibsiisa na wallaahi na ajaa'ibsiisa. Isin galtee? Na ajaa'ibsiisan namni akkanaa kunniin. Xayyibaati yoom si dide mucaan yoom mucaan yoom si dide ani hin baradhu siin jedhe si dide ati bara saatii qabii fi an abdii barsiisuu barbaade jedhi wallahi anas walis si fida. Anatu walis si fida lakkoofsa kan kee naa barreessi yeroo qabii fi barsiisi. Baratuu qaba jettee itti amante koottuu barsiisi Allah. Barsiisuu hin dandeessu maal si dhibere akkam goota akkam goota. Ka biraallee barsiisuu hin danda'u, ka biraallee barsiisuu hin danda'u, ka biraallee barsiisuu hin danda'u ta'a. Bifa kanaan ilaala, ija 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 akkanaatiin ilaala, ija hamtuudhaan ilaala. Ofii keessan iyyuu nama nama baratu taatanii jennaan eegasanii isin maal beektan mee amma akkana barachuu qaban ka jedhu kun osoo wanna arkaana salaataa osoo gaafatin wama takka hin beeku wama takka irraa hin beeku. Tamam. Islaamummaa irraa wama takka hin beeku. Garuu ammoo abdiin barachuu qabaa jedha. Inni maal barateera kun ka waggaa goroddomaa waggaa 30 kun. Mucaa reefuu ji'a takka ji'a lama sadii islaamummaa qabateen baratuu qabaa jedha. Ofii isaatii waggaa 30 waggaa 40 wama takka hin beeku goroddomaan guddaan kun. Wama takka islaamummaa irraa wama takka hin beeku. Garuu ammoo abdiin barachuu qabaa jedha. Ati maal beeytame? Ati maal beekta maal sirraa arginee jennaan namni abdiin barachuu qaba. Dura nama ta'iite as bahite erga sani namatti haasawii isiniin jechuudha. Abdiin ammoo akka isaatitti dhiifama gaafatee jira. Isa kana pheenxeen warri pheenxeedhaa yookaan warri ortodoksiidhaa ni fudhanna jedhan ni fudhatan. Yoo dhiisan ni dhiisan. Dhiisanillee fudhatanillee dantaa dantaa isaanii. Seeritti dhiyeessina yoo jedhan nutuu kan barbaannu seesan seeratti dhiyeessaa. Nutilleen masratiin seeratti isinii dhiyeessina. Tamam? Masratiin ka dhaabbateetiin waldaa keessatti nama kumaatama jidduu fuuldura dhaabbatee islaamummaa arrabse ijaabaan uffata gaddaa jedhee kan arrabse masratiin qabnee mataa isaa qabnee seeratti isinii dhiyeessina yaa Allah. Abdoo ballicha dheengaddaa koofiyyaa uffateetiin dhaabbatu ka akkasitti dabee dhaabbatu san isa seeratti isinii dhiyeessina. Gurbaa dheengadda islaamummaa arrabse san quraanni abjuu wanna